amantii gallakkisu peenxa'uu bakka akka murtii guutuutti. Ustaaz arra bagaan serke yeroo hunda sumaa fi imaamaa fi mudawwar makanaa deemuun maal isa halkanillee kanuma uffattee bultamoo maali dubbiin tun? Salaamun qawwalun min rabbi rahiim gaafiin taane na gaafatte والله أستاذ خضر جاكون أكما بيتن خانتي إماماس كانومان كبا مدوريس كانومان كبا هجون داو خانومان إنجرا رجاقة توان تو غورتلين كبدو هل كم ميجا بولشة توان كويا خيرنا توان أريا متسيجله وان دي نفتو جرو هاي أستاذ دو بالا خانان يرون دهاري وما بر إشات راوس تكانا كره تقع تكلين كبو مالي ندوما تو خيرون يونا موسون خرا كنا تيجي مجرو نرتي لوكه واقوته gammakeetiin firraa baasee taa'ee naci qoradhee dhagarratti usee bal'ifadhee hanganni qoru taa'ee harratti ol beedeem. An Ustaaz Khadar egaa Ustaaz Khadar ta'uu kiyya waan na beetanii sabni Oromoo osooma mee rakkoon qabu maamma be'aan umraadha fidde umra geessu yaatanii anis Ustaazuma amantii gallakkisu peenxa'uu bakka akka murtii guutuutti hangaan khirubeel ta'e Khadar irraa hangaan kara khirubeel jijjiiramutti namni na quba qabaatu sun jiru gaafa nantu immoo Ustaaz Khadar jettanii baajaaji irra na dhootanii Ustaaz Khadar jettanii silkii irra na dhootanii yaa'uu keessan akkatti inni duratti ilaalee harka jechuu saba Oromoo osoo na wareegamne siidaa fakkaadheetiin deemu jiran Zalaalam mudawwariis kanum laalaa milikkata waan kana qaba imaamninis tanum laalaa milikkata waan kana qabdi Oromooti sinigalee yoo dhugatti nama mudawwara adii kanaatiif yoo diimtuu kanaatiif kophee kanaaf irraa qabu gartan gurraacha fedhe ta'ullee Ustaaz Khadar ta'uu isaa beeka. Sabni koo saba Oromoo isinitti maddeetiin jira akkaawuntiinis kunuutan asirratti isinii maxxansiitana akka isin na cinaa dhaabbattan abdii guutuun qabaa garuu gaa Oromoo uffata qofa narraa jijjiiruun waan aangootu. Ammanaas naa bitaan jenne fedhii teessee yoo taatee mana naa bittanis garuu immoo isin jalaatituu garaan nan danda'u an sabni Oromoo faaxeen Suudi Arabiyaa jirtan faaxeen Dubaa jirtan waan ergaan tikkituun akka isin bira ga'u jirtuniin beeka nama dhufee irraan tana madaraka kuma dhibbaan ban. Niin egaa akkaawuntiin isaanii asirra katabee jiru tana sabni koo hordoftoota nama kuma meeqaan qaba hordoftoonni namni kumni meeqa kun yoo qarshuma shantam dhibba naa buuftan maallaqa guddaadha naa ta'a saba kiyya nafuudhaan maas Oromoo sumayyaa nafuusaa Oromoo Oromoo sumayyaa nafuusaa